Nabi alayhi salaatu wassalaam akkana nama ajajan: wa in qaamat alqiyaama wa biyadi ahadikum fasiila, odoo garriin afuufamte, ati unkura wayi ka bunaa, ka baapayyaa yoo maangoo yoo habaqaala waan jenni beektamii, unkura si waan kana dhaabuu deemu, dhaabuu jiru, boolla qotamte ka ati waan kana keessa dhaabuu deemtu, qiyaamaa iyyitu dhageesse, garrii uu jedhu, dafii waan san dhaabii jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Silaa qiyaamaan iyyite, ani maal hin godha, kana eenyu ganaa isii nyaata jettee lafatti hin darbinii, dafii dhaabii jedha. Maaliif akkam goona yaa argama Rabbi? Iyyaa jirti, garriin iyyaa jirti. Waan kana dhaabuu maal faayidaa qaba? Ati hujii eegaltee xumuri. Si galaam, hujii eegaltee xumuri. Ati wanni sirra jiru kana, eenyutu irraa nyaata, eenyutu irraa dhugaan, dalagaa teetiin hujii eegaltee xumuruu qabda. Abdii murattee lafa darbuun qabdu. Yoo garriin gara UN kanaan garriin afuufamu, jaarsi dullachi sun garrii afuuf hin baaragin, ati hin baaragin, waan harkaa qabdu itti fufi. Garriin tun harka namaa hin jirtu, tun harka namaatiimi, harka Allahaa jirti. Namni yeruma muraasa xaaxaat jira. Namni hundi marfamaadha, wannuma keessa jira, illima keessa dhiichisu jira. Nuti amma bara leencuma shiboo itti jaaran, shibuma san keessa naanna'u jechuu malee waa tokkolleen harka keenya hin jiru. Beeki abbaa, amriin hundi biyadillah. Haguma Rabbiin haada sii dheereyse achi deemta malee, haanni kee harka Rabbiitiin baane abadan. Masii gala afaan Oromoo kun? Haanni kun xiqqoo si dheereyse malee harka Rabbiitiin baane haanni kee. Masii galee? Harkisuu yoo fedhan, haanni kun haganuma waa xiqqishuma takka. Yoo odoo ati habaqaala unkura dhaabuu deemtu garriin iyyite, dafii dhaabii jedhan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Amriin mu'minaa ajaa'iba jedhan. Ajaban li'amri mu'min jedhan nabi sallallahu alaihi wasallam. In asaabatuhu darraa'u sabara fakaana khayran lahu. Amriin mu'minaa tuni na ajaa'ibdee jedhan nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni mu'minaa kun waan Rabbi qooda isaa kenne, qooda Rabbiin nama kanaa kenne na ajaa'ibee jedhan. Jiruu duniyaa tana keessa wayta jirru, namni kuni rakkoo fi bal'oo, gaddaa gammachuu abadan irraa qulqullaa'uu hin dandeenyu. Duniyaa sanarra waan jiru, rakkoonis ni jirti, bal'oonis ni jirti, gaddis ni jira, gammachuunis ni jira. Jiruma duniyaatu akkana. Guyyaa tokko ilmoon dhalattee itti ililchinu, guyyaa tokko shafaa taatee ammoo shafaa si haa godhu jennu, guyyaa tokko karaa kanarra xiiq jennee makiinaa aruuzaa cidhaa karaa kanarra oofu, guyyaatti aanu immoo makiinaa janaazaa oofu. Akkanumaa beeke duniyaan. Dachiin tanuma, nutis kanuma. Amriin mu'minaa immoo haala kana hunda keessatti, haala gaddaa, haala gammachuu hunda keessatti, amriin mu'minaa khayruma jedhan nabi sallallahu alaihi wasallam. Mee qajeellotti dhaggeeffadhaa. Yoo wanni nama gaddisiisuu fi wanni nama yaachisu namticha kana tuqe, ni obsaa jedhan, khayrii taateef jedhan. Hadhaasan mi'atti jirjiiri, hamtuu san gaariitti jirjiiri. Wanni isa tuqe haa ulfaataadha beeku, sabrii kanaani hadhaasa mi'eesse, gadda saniif harkan kennine, hin kufne, hin fashalle. Gaddi sun, rakkoon isa muude sun isa jilbibbachiif, injifatee bira dabre, khayrii taateef. Yoo khayriin isa tuyxe immoo, waan nama gammachiisu argate, shakara fakaana khayran lahu. Hoggasis maal godha? Alhamdulillah jee Rabbi galatoonfata, khayruma taateef. Namni biroo yoo nama mu'minaa malee namni waan kanan qabu jedhan nabi sallallahu alaihi wasallam. Nama mu'minaa qofaa qaba. Namni garii yoo balaan nu buute, Rabbi namatti hin fedhini, wanni nuti hin feene nu tuyxe, namni sabrii dhabee hizaabarra hammaatee hanguma harkaa qabullee Rabbi wajji wal nama lolchiisa. Balaan hogga nama buute maal ta'e? Duraanuu balaa bu'e, balaa balarratti daballe jechuudha. Yoo waan gaarii arganne immoo ni baxraan, shukriin hin jirtu. Akka nama waan kana ufii fide, akka waan wanni kun tolchaa harka keenya ni baxraanna. Hoggasis sharruma taata. Kheyrillee sharrii goone, sharrillee sharrii goone. Miskiin amma si galaa hundi. Namni muuminaa immoo akkanaa miti. Namni duniyaarra waa jiru waa lama jidduu jira. Gaddaa fi gammachuu jidduu deemna. Isinitti hin farrisuu beekan. Ani nin haasawa malee ammuma an haasawee jecha balaan isin buutee rakkattan jechuudhaaf namni gariin qalbii hin qabu. Akkana hogganaafi. Miskiina. Amma sii galaa. Feetu jaaladhu, feetu jibbi, duniyumaatu akkana. Gaddaa fi gammachuu jidduu jiraanna. Amma sii galee maali falli kee? Gaafa wanni nama gaddisiisu dhufe dawaan isii obsu. Gaafa wanni nama gammachiisu dhufe immoo Rabbi faarsu, alhamdulillah jedhu. Tooftaa teenyaa miti, dandeettii teenyaa miti, gargaarsa Rabbiiti jennee Rabbi faarsu. Jiruu hunda bareeduminaan akkasitti keessa jiraachuu dandeenya. Gammachuu guddoo jira duniyaa tanarra. Nama mu'mina ta'eef, nama Rabbi ajaja Rabbiitii bule irra hedduun hojiidha, irra hedduun rakkoodha, rakkoo nuti uumne. Irra baay'een rakkoo nuti xanneetu nu rakkise, xaxaa nuti xanne keessaa bahuu dadhabne. Rakkoo nuti tolchine odoo karaa Rabbii jala deemne, osoo qajeelfama fudhanne jala deemne, dhibbatti hangi tokko wanni namni rakkoo argu waa xiqquma. Gammachuu duniyaa irratti gaaf tokko Jibriili Nabi Muhammad bira taa'a jedhan sallallahu alaihi wasallam. Warri Naayiroobii kun salawaatatti kam? Akkam jedhe, salawaanni numa jiraami Naayiroobii? Inshaallah. Zamana tokko tokko darasaan salawaata nu dhoorkite jedhanii lolaa turan manguddoon tokko. Amma nuu isin dhoorke? Waanuma ofii dadhabdan nurratti maxxansitan. Galee. Gadaa tokko Nabi sallallahu alaihi wasallam odoo jiranuu Jibriilitu Nabi bira jira sallallahu alaihi wasallam. Waan Rabbiin Nabii keenya Muhammadii godhe sallallahu alaihi wasallam. Sagalee wahii dhagayan. Sagalee Nabiinis dhagaye sallallahu alaihi wasallam, ta warri as jirullee dhagaye. Sagalee wahii takka dhagayan. Sagaleen tun akkana oli. Firraa Nabiillee sallallahu alaihi wasallam ol laale. Namni karaa irraa waa dhagayeessan argus arguu baatus karaa san laala. Ol laalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maal jee Jibriil? Faqaala haadhaa baabun min as-samaa'i futiha al-yawm. Sagaleen ati dhageesse tun hulaa takkaatu har'a samirraa baname, hulaa takkaa banamtee hin beekne. Basi galee hulaa takkaa eega tolfamtee hin banamin hulaa santu har'a baname jedhanii. Hulaa tanaan maaltu dhufuu ta'a? Gammachuutu dachii tana buute. Gammachuutu Nabii keenyarraan sallallahu alaihi wasallam gama ummataa ilaa har'a naafi ati wajji haasoynu kanatti gammachuu dheertuu taate santu dhufuu deema. Hulaa sanirraa malaayikaa tokkootu bu'e. Haadhaa malakun nazala ila al-ard. Akkana jedha Jibriil, akkana jedhe. Malaayikichi kun malaayikaa takkaa dachii tanatti gadi hin bu'intu hulaa takkaan banamiin sanirraa malaayikichi kun dhufee jedha. Dhufee fasallama, assalaamu alaikum jedhe. Amma namni biroo arguu hin danda'u yoo Jibriilumaa fi Nabi taate malee sallallahu alaihi wasallam. Maal jedhe namni kun? Abshir binuurayni uutiitahuma lam yu'tahumaa nabiyyun qablak, faatihatul kitaab wa khawaatiima suuratil baqara. Ifaa lama gurguddaan gammadi Muhammad. Nabiyyoonni tokko kan argatin si dura suuratul faatihaa fi xumura suuraa baqaraa jedhe. Suuraan baqaraa maaliin xumurame? Aamana rasuulu ilaa dhumatti jechuudha. Ayata sana ayata laafaan se'e. Ayaanni suni ayata laafaan se'e. Suuratul faatihaa guyyaa kana keessatti oggu 17 ol qaraa. Suuraa kana suuraa laafaan se'e. Maal jee duuba? Namni suuraa ayata lamaan kana, suuratul faatihaa fi ayata xumura suuratul baqaraa kanarraa waa tokko qara'e. Waan kana waan qara'eef san argatu malee hin taane. Faatihaa edaa tanaaf faatihaa godhaa jedhanii bar faatihaatti qara'aa jedhan. Faatihaa marroo dhageessee? Faatihaa kana waan lafan seen qara'i. Faatihaa, amana rasuulu qara'i, zikrii godhi. Harfii takka irraa qaraatee waan niyyatti san argattu malee hin taane jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abdii hedduutu nu harka jira. Wanni ittiin karaa ceenu, wanni nu ceesisu, waan nama ceesisuu jira beeku. Sinqiin ittiin ceenu, karaa kana ittiin ceenu, bakka amma jirru kanarrallee ittiin ceenu, sinqii hedduutu nu harka jira. Faatihaa kitaabatii fi suura aakhiru suuratul Baqaraa jedhanii. Inna ma'al usri yusraa. Ayata kana ka jenne alam nashrah. إذا اشتدت بك البلوى ففكر في ألم نشرح. Yoo haalli tokko tokko si mudatu, suuratuma alam nashrah kana xiinxalii qajeellotti. فعسر بين يسرين إذا فكرته تفرح. إن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. عسري lama jidduu, عسري lama jidduu yusraatu jira. Jabduu fi laaftuu wajji kaayi Rabbi. Jabduu hunda booda laaftuu jira. Amriin takka jabaannan laafte. Masii gala, amriin jabaannan laafte. Dukkantii gama bariisaa irra hammaatti jedha. Dukkantii halkanii tun hogga bariin dhiyaatte irra cillim taate. Ammoo isii booda maaltu dhufu? Bariisaa dhufu. Qaceelloon laala, qaceelloon laala. Zimbiloo zaatumaa qofaan asin tattaa'inaa. Qaceelloon laale waan isin jiru. Jiruu tee keessatti, jiruu fi jireenya ati amma jiraannu keessatti si gargaara. Inna ma'al usri, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Jabduu wajji laaftuu jira. Amriin takka jabaannan laafte. Amriin dura jabaatte booddeen sii laafe. Waan ija babaasu hunda laaltee hin sodaatin. Sagalee baatu hunda laaltee hin baaragin. Gocha tokko tokko haa hojjetamu jiruu duniyaa tana gubbatti. Duniyaan sharrii malee kheyriin keessaa godaante yoo jedhaman malaa beeku. Yeroo amma jirru kana haalli kuni haala ilmi namaa godhaa jiru malee waan Rabbiin godhaa jiru. Karoora ilma namarraa meeqaatu fiixama? Karoora ati kanuma nagayaatu karoorsite irraa meeqaatu fiixa namaa ba'a? Dhibbatti meeqa dalayde jettee amata yogga gamaaggamu. Waan karoorsine irraa maal dalayde yoo jedhamu, wama nagaa kana baala huban meeqaatu fiixa namaa ba'a? Cinaa namni dalagetti nafne beeku. Ka gimmaash balaa ijaniitum akkanumatti waarra diban malee wanni takka hin jiru. Karoorri ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. Nuti ni karoorsina, karoora irraa mormiin qabu. Karoora kana Rabbi qabadheetiin xumuraa jenna. Sharrii karoorsaa yoo oole namni, kheyrinuu cinaa tokko hojitti hiite yoo dhugaa laffaate. Karoora kheyrii karoorsiterraa'u cinaa tokko yoo kheyritti hojitti hiite sitti nafnee beeku. Sharrii yoo sharrii tam hojitti hiikuu dandeessu? Hin dandeessu. Waa xiqqishuma dhiibda malee abadan hin dandeessu. Rabbiitu sii ol jira. لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. Waan irra harkaa qabdu laalin, waan amma harkaa si qabu laalin. لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. Waan harkaa si qabu kana booda yaada haarawa, hujii haarawa Rabbiin fida سبحانه وتعالى، لأنه ربي مقلب القلوب. Wanni hundi harka isaa jirti. سيجعل الله بعد عسر يسرا. Jedhu dhaggeeffadhu. سيجعل الله, Rabbiin godhuuf ta'a. Eega jabduuti laaftuu. Dhaba booda argataa jira, dhukkuba booda fayyaa jira, rakkoo booda bal'oo jira. Abshir, abshir. Rakkoo booda eenyu ka godhu? Allah. Fatanaa mokkoruma ilma namaa duniyaa tanarratti namni mokkoramuufi haala tokko tokko dabarsina malee jiruma duniyaatu tana. Lakkii tunnaan taatu yoo jette gaa odon duunen awwaalamanii silaa achi galgalta jechuudha. Amma gala wanni nu dhibe nama du'an malee way awwaalanii hin awwaalan. Silaa gandi kee achi ati. Gandi gartee wanni takka nan tuqin jettee teessu yoo jiraate amma sii gala silaa achi gadi galtaa siin jechuudha. Achis hin feetu. Tanas hin feetu akkama abbaa keetii si goonu nuti. Tun siin taatu sun immoo raamtuu ni dheessitaa usan natti farriftee jette yoo feetu. Haya akkam si goonu ta'u nuti. Eessa si galchine. Duniyaan tanaatu isiidha. Yoo sii taate akkanatti. Yoo sii taate tana duniyaan hunu. Mattaawaqaa sayyadattee mi iqaama. Yoo sii taate akkatti. Yoo sii taate akkana jedhee gama duubaatii beeku. Ayyoo kaan duydi tokko huna dhukkuba biyya tiyyatti galuu fedha naqabii boolisa jee bara. Asii galee yaa baabaa kiyya duniyaa yoo sii taate.